Kuni hawaasa magaalaa Calgary, hawaasa Oromoo magaalaa Calgary'ti. Ilmi gootichaa Elemoo Qilxuu karaa Calgary dhufaa isa simachuudhaaf karaa Calgary International Airport deemaa jirra. Egaa Calgary tana fakkaatti. Calgary nama simachuudhaan nama jaallachuudhaan hawaasni Calgary an beekameedha. Gooticha ilma gooticha Elemoo Qilxuu simachuudhaaf karaa airportii deemaa jirra. Egaa Noordofa gammachuu guddaadhaan simachuudhaaf deemaa jirra. Baay'ee gammannee ilma gooticha simachuudhaaf. Egaa kanatti jirra. Guyyaan har'aa kun Juun 27 sabboontoonni ilmaan Oromoo Calgary jiraatan haawwan keenya, shamarran keenya, ol guddattoonni akkasumas abbootii fi qeeroon simannaa ilma gootaa Elemoo Qilxuudha. Nama yeroo jalqabaatiif Oromoodhaaf rasaasa dhawe, nama yeroo jalqabaatiif kilaash Afrikaa naqe, nama yeroo jalqabaatiif Amaara dhawee ajjeese. Ani Oromoo biitii Oromiyaa nu barsiise. Gabroonfataa Oromoo fi Oromiyaa kan rasaasaan dura dha'ee mataa isaanii cabse goota olii ilma Elemoo Qilxuudha dhiyeessuudhaaf haawwan Oromoonni magaalaa Calgary jiran wal geenyee gama dirree xayyaaratti deemaa jirra. Baga gammaddan, baga guyyaa irraa geessan. Ilma gootaa bakka jirutti gargaaruun, jabeessuun, kaboodaan fuulduratti oofuudha dirqama keenya. Ilmaan Oromoo fakkeenya abdii barruu ta'a. Ilmaan qabsaa'otaa biyya ollaa keessa faca'anii jiran gargaarsa godhaa fi akka isaan biyya nagaa dhufanii baratan akka hojjetan nu godhaa. Galatoomaa jenna. Egaa akkuma amma jedhame ilma gootichaa simachuudhaaf deemna. Simannee yoo galle immoo simachuu duwwaa otoo hin taane biyya barsiisuudha qabna. Akkam jirta barteenne hundumti keenya gaafachuudha qabna. Gadi baasnee buna obaasu biyyi Kaanadaan kana fakkaatteenne itti agarsiisu barsiisuudha qabna. Kana hundaaf nuti hunduu waadaa galuudha qabna. Simatanii manatti galchanii taa'uu duwwaa miti. Biyya barsiisu gargaaruudha qabna. Obboleessi keenya gaafa dhufu kanarratti waadaa walii haa galu. Tokkummaan jirra. Ammallee akka gaariitti mataa keenya gubbatti deemnaa ilma Elemoo Qilxuudha. Nama laaftuu yookaan layyootti ilaalluu miti. Mataa keenya gubbatti deemnaan Oromoon hundinuu kana gurrarraa guurii fudhannaa akka gaarii fufsiifnaa mataa keenya gubbaadha. Awai batuma jitani barme, awai dinawa rantani barme, awai dinawa rantani barme, awai bayoeti Oromo barme, awai Elemoo Qilxuudha barme, awai Elemoo Qilxuudha barme, awai fafaja setue barme, awai tutana. Awai tutana, kanya da barme. Awai yaina, awai maluma, eldani barme. Awai maluma, eldani barme. Awai bakuma, jirtani barme. Awai dinawa, rantani barme. Awai dinawa, rantani barme. Awai tokkicha. Awai Elemoo Qilxuudha barme, awai Elemoo Qilxuudha barme, awai seenaa yaadata barme, awai Elemoo Qilxuudha barme, awai Elemoo Qilxuudha barme, awai ilmaan Oromoo barme, awai maaluma eegdani barme, awai maaluma. Awai bayenu rafite barme, awai dimigo takenya barme, awai dimigo takenya barme, awai jirunda masani barme, awai sababa
away sababa la kenya barme away yain oromo barme away manuma dani barme away manuma dani barme away agafi chiuda barme away elemo chiuda barme away elemo chiuda barme away fafacha setue barme away tudana kanyana barme away tudana kanyana barme away yaina naramo barme away manuma dani barme away manuma dani barme away makuma dani barme away dinawa dani barme away dinawa dani barme jalan kufani jalan kufani kakae sabiruka kakae mungkin tufa rolo ala dadi dalam kalbu fi waregani ya bechuna nurajira oromo dikabudani samni godi adalani ya dilanga kamalala akambi ojonupuni ya dilanga kamalala akambi ojonupuni isaris la ponjipine roro la gaditani ya dada jalan kufani ya dada jalan kufani khakaele mokitufa khakada sabirufa ya bechuna nurajira Sabromo diradaldani Sandi khodiradalani Oto nurajira Sabromo dikagudani Sandi khodiradalani Jalan kufani Ya dada jalan kufani Hakaya sabiruda Hakaele mokitufa Roro ala gadidalaf Halupu siwaregani Yada chuda nurajira Sarombo tikagudani Samni khodira dalani Uda niliti Oromo tikagudani Samni khodira dalani Arami kiboru jacha Yarangu yala kawacha Osul chalisul Dabro fataunda Esum naisul Simaga yuloli Hai vichili loli Maga yuloli Hai vichili loli Egaa akkuma sila jenne amma hawaasni Oromoo magaalaa Kaalgaariidha. Ilma gooticha Elemoo Qilxuu Kaalgaarii International Airport irraa simachuudhaaf deemna. Uummanni Kaalgaarii kan Oromoo kanaan beekamaadha. Nama simachuudhaan nama keessumsiisuudhaan nama jaallachuudhaan baay'ee beekamna. Ammas ilma gooticha keenyaa simannee bira dhaabbachuuf kunoo akkasitti bareennee yaannee jirra. Egaa kanatti jirra. Waaqni nagaan isaa fidu.